Ashama akkam jirtu hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaan jira galata rabbiis illee maashaa Allah maasaan nagaatiin gaafaa oduu gammachiisa sabbar zeena oduun akkas nama gammachiisu hima hin argamne jechuudha addunyaa kana keessaafuu hordoftoota Roozaaf hordoftoota Muktaar hordoftoota Jadiid hordoftoota Mustafaa rabbi obsa cimaa isiniif haa kennu isiniin jechuu barbaada jalqaba baay'een keessanii dhugaa dubbachuuf baay'ee taka gammadanii jirtanii Muktaarii isanii Roozaa fi Jadiid wal fuudhuu isaaniitti baay'ee mata akka gammadanii jirtan jechuudha. Okay, oduu irraa babbareedduu takka isinitti himaa. Hagarraa hubadhee fi haga irraa baree keessatti isinitti himuu barbaada jechuudha. Maaliif beektan amma baay'een keessan baay'ee mata akka gammadanii bakka hin jiraamire Jadiid Roozaa fuudhuu qabaa jettanii baay'ee mata akka gammadanii jechuudha. Garuu never ever hin danda'amu. Dhugaa rabbi isinitti maani bara. Amma fakkeenyaaf ani dubbii ma dhugaa isinitti baay'een keessan garuu kaan keessan dubbii fakkeessaa jaalattu kaan keessan immoo dhuguma eenyutu wal fuudha eenyutu wal fuudha waan akkasitti gurra keessan qeessitanii eeggattu jechuudha. Jadiid tokkoffaa abbaa ijoollee lamaa ta'ullee haadha manaa qabaachuu isaallee hundi keessan hin beektu. Osuma beektanii osuma kifaayaa beektanii osuma haadha manaa Jadiidiin beektanii mabruuk Roozaa baga rabbi si gammachiise baga rabbi siif Jadiid walitti qabe siifi Muktaarii fi Mustafaa fi Saayidoo baga rabbi adda baasee jettan baay'een keessan koota akkasitti Jadiidi haadha ijoollee isaa hiisee kifaayaatiin hiisee maaliif akka inni Roozaa fuudhu filattani tokko Roozaan immoo dhuguma Mustafaatti heerumti lama Muktaaritti heerumti sadii jara sadan irraa maaf jibbitanii fakkeenyaaf Muktaarii maaf jibbitanii Mustafaa maaf jibbitanii Jadiid waan maal ta'eef Roozaaf jaallatani. Jadiid fakkeenyaaf nama haadha manaa qabudha. Nama haadha manaa guutummaa guutuutti nikaa walirraa qaban lolallee waloloo osoo hin taane Jadiid Yemen deemee ijoollee ofii fidatee dhufee kifaayaanis immoo hin galtii jechuudha. Yookaan Jadiid rakkoo tokko ta'ee ilmi namaa kamuu irraa fagaachuu danda'a maaliif kifaayaan yeroo Jadiid biyya jiru shakkitee of nyaachaa turte. Tarii kanamaaf aartii biraa hafte ta'uu danda'a. Malee isaaniitii wal lolu isaaniitii adda baane jiru guyyaa tokko ageenya hin beeknu jechuudha. Maaliif nama haadha manaa qabu akka wal fuudhan jaalattan an tokko kana nama haadha manaa qabu. Roozaan immoo gonkumaa gaa'illi ishee nama wanti ta'utti malee hin ta'u nama haadha manaa qabutti yoo heerumte malee hin ta'u yoo ta'e haafu manatti hafuu ishee nuuf waye mana haatee rakkoon qabu dhugaa rabbi durbi teessee fi dambi taa'ee gati na bu'u maal jenna haatee rakkoon qabu garuu baay'een keessan baay'ee mata gammadanii osuma Jadiid fuudhee mucittii kana halayyaa oofu jirtanii jechuudha. Maashaa Allah Roozaa baga rabbi walitti isin baga rabbi walitti isaa maal walitti isaan ijaara nama haadha manaa qabu akkam jechuudha. Ijoollee Jadiid sirriitti guddistii hin beekaa Jadiidiin hin jaalatti Yemen yeroo jiran waliin viidiyoo hojjechaa turanii waa baay'ee waliin haasa'aa turanii beekna hundi hunda isaanii ni beekna garuu akkamittiin nama haadha manaa qabu nama ijoollee qabu akkamittiin haadha manaa abbaa manaa adda baastee akka isheen Jadiiditti heerumtu maaf filattan isin an dhugaa rabbi Roozaa caalaa warra koomentii dura caalaatti garaa na nyaate mataa nama kutan dhugaa rabbi inde hin ta'u Jadiiditti heerum bakka siif gammanne siif maalii taane siif akkas taane maa gammaddanii nama haadha manaa qabu inumaayyuu amma fakkeef Jadiid si fuudhaa jedhee piraankii godhe malee kaleessa fuudhaa akka inni jira hundi keessaniyyuu beektu. Inni koo isheetiin piraankii godhaa si fuudha jedhee waan isheen jettu immoo hin ilaalaa jedhe isin garuu akkuma inni fuudhutti gammaddanii koongiraatti osuma mucaan kun nan fooyyeeyyuu hin danda'amu hin ta'u maaliif kana jechuun haadha manaaf abbaa manaa waliin jiraachaa jiran adda baasanii ufiitti heerumuu jechuudha. An dhugaa rabbii Roozaan kun yeroo baay'ee waa'ee jireenya ishee keessatti maal akka ishee mudate maal akka taate abbaan manaa ishee illee maaliif akka dhiiste waa hundaas nama fakkeessee dubbatte jirti. Haa ta'uyyuu malee isin immoo irra deebistanii yeroo Roozaa bakka amma jireenya gaarii argatte amma akkas taate amma sana taate yeroo jettan ishee dhugaa rabbii jireenya gaarii arganne jechuun nama takka haadha manaaf abbaa manaa adda baastee itti heerumteefati jireenya gaarii argadhe jechuun hin danda'amu. Dhugaa rabbii isin hin jedhaa hin danda'amu. Inde akkamitti namni tokko ofii osoo haadha manaa isaa waliin jiraachaa jiru agxee gaafa adda baastee mootetti heerumtu hin ta'u. Amma Roozaan karaarraa kaa'attee jirti. Dhugubatti guutummaa guutuutti Roozaa yoo heerumte illee yoo waan fe'ete illee akka fe'ellee yoo ta'e eenyu isheerraa bareeda yoo jettanii Mustafaa sun guutummaa guutuu haadha manaa fuudhan natti hin fakkaatu.
mucayyoo daraartuu jettan sana waan fuudhatti fakkaatu akkanumatti nan fuudha malee osoo ta'e isa faaxa osoo heerumte innumtiyyuu ciqiccikii qaba innumtiyyuu lola qaba. Mustafaan suniyyuu lola qaba sinii galee innumtiyyuu lola cimaa qabaa jira Mustafaan suniyyuu. Isa yoo sooyifti natti tola garuu xiqqoo haadha manaa of jalaan qabu ganaa fuudha waan ta'eef isa wayya. Amma fakkeenya sa'idoollee jennee huddura isaa turre sa'idoollee nama haadha manaa qabu beeki. Amma je'uma jettanii akkuma qixanii nama jireenya nagaa jiraachaa jirutti ol seentanii jechuudha barree qosokkostanii jadiidha. Dhugaa rabbi. Baay'een keessan koomentii Rooza koongiraagileeshin baga gammadde Rooza baga rabbi jireenya sii baase Rooza bakka hundi waan akkasiiti indee osuma dhugumatti mucaan nan fuudha jedhee illee akkamitti akkas jettani. Nama kifaaya wallaale jira hordoftoota sana keessa dhugaa rabbi. Haadha manaa isaa nama wallaale jira inumaayyuu Rooza nama kifaaya angeessuufi jadiidiif hamma kifaaya angeessuufi dhugaa rabbi isinitti hima beeki. Roozaan hamma singeessuufi osoo akka maal gootani hamma singeessuufi. Tarii baay'een keessan osoo inni fuudhee bakka waanummaa gaarii wayii tokko isinitti fakkaachuu danda'a. No. Ana amma kifaayaan argattu dhugaa rabbi amma fakkeenyaaf Muktaar ofumaama fiigee hudduu darbatee deebi'a malee hamma caaltuu hin argatu. Sinii galeemi. Isheen kunillee akkanumaa jechuudha. Fakkeenyaaf amma Roozaanii yeroo baay'ee nama ishee itti heerumuu barbaaddu nama haadha manaa of jalaa qabu. Nama haadha manaaf abbaa manaa lola irra jiru warra akkasii barbaadde Rooza. I don't know Roozaan kun maaliif akkas akka isheen taatu naaf galee hin jiru dhugaa rabbi. Qooyi qeerroon barbaaddattu bakka cinqii ufiillee nama cinqiti ufiillee cinqamti ufiillee jireenya gaarii hin jiraattu namnillee ishee wajjin cinqama dhugaa rabbi. Yeroo baay'ee gaa'ila kan namaa kennu rabbuma hin beekna sana isuma beeknu iyyuu immoo ergati ufii keenyaaf ta'a jettee itti deemte rabbiin lafatti gadi ufeetu gaa'ila sii uuma rabbiin jechuun ka gaa'ila namaa kennu rabbii ka akkas ta'u rabbii ka kana goo rabbii oo keessa hin beekna. Rabbiin beeki ka ati argatte sanarratti si eebbiseetu nama sana si eebbisee amala gaarii itti siif godhe akkas kadhatta malee rabbi gaa'ila namatti ijaara rabbiin gad dhufee gaa'ila sitti ijaaru garuu ka ati waliin jiraattu rabbumaa sitti fidaa jechuudha. Rabbumaatu walitti nama fidaa jechuudha. Sinii galeemi kanaafuu koongiraa Roozaa baga wal fuutanii baga akkas taatanii jechuun keessan badii guddaa qabdan akka kootti dhugaa rabbi isiniin jedha. Keessaafuu hordoftoonni badii guddaa qabdan ijoollee kana walitti oofuu keessanitti badii guddaa qabdan dhugaa rabbi ka akka keessan badii qabu hin agarreen indee akkamitti akkuma qixanii nama haadha manaa qabu indee akkamitti hin danda'amu malee dhugaa rabbi hin danda'amu osoo akka maal gootanii akka isaan wal fuudhaniif haala mijeessina dhugaa rabbi isiniin jedhaan maaliif jadiid haadha manaa isaa haadeeffatu. Haadha manaa isaa haadeeffatu malee akkamitti osoo haadha manaa qabu deemee akkanatti hin ta'u dhugaa rabbi. Ani baay'ee akka na gaddisiise isiniin gammachiisuu danda'a garuu ani dhugaa rabbi na gaddisiise malee na gammachiifne maaliif osoo namni tokko haadha manaa qabu deemee namni tokko immoo yeroo ittiin heeruma jiru dhugaa rabbiin nama gaddisiisa. Anaan baay'ee akka na gaddisiise dhugaa rabbi imimmaantu na qabate bakka keessaafuu yeroo namni walitti isaan oofee bakka koongiraa inde bor maaltu akkas eeggatu ilaalladhaa isinillee bor maaltu nu eeggata bor akkamii jireenya koo akkamii jedhaate akkanumaan koongiraa balaan buute dhugaa rabbi fayyaa hin qabdani dhugaa rabbi inde jadiidirraa bu'i Rooza jadiidirraa akka Roozaan buutu koomenti jalatti barreessaaf Roozaan ikkoo jaalatte bara oosummaa gurbaa wanti gochaan jiru ta'e Roozaan jaalatte bakka dhugaa rabbi. Roozaan jaalatte baqa. Inde kun immoo nama hin baasu. Nama tokko nama jireenya ofii jiraachaa jiru qaniitti jiraachuun nama hin dandeessu dhugaa rabbi. Tarii baay'een keessan isinillee gammaduu dandeessan isin gammachiisuu danda'a. Gammaddaniimi. Kifaayaa wallaalta immoo akkamitti? Moo kifaayaamtu iyyuu biyyuma yemen sana keessatti maraattu ayyaanni keessan. Akkas ta'uun oolu dhugaa rabbi. Biyyuma sanatti iyyuu kifaayaan haa maraattu akkas jettanii ta'uun oolu malee dhugaa rabbi I don't know naan galle yaanni keessan. Roozaan jadiidiin jaalachuu ishee badii guddaa Muktaar sanatti deemtee heerumu wayi. Maaliif Muktaar sun duuriyyee waan ta'eef borganama ishee dhiisee waan deemuuf dhugaa rabbi otoo akkas ta'e wayya. Bakka. An dhugaa rabbi maantu na qabate kan sirra viidiyoo sana keessaafuu viidiyoo isaanii caalaa ka uummanni koongiraa Roozaa baga gammadde jiru maantu na qabate dhugaa rabbi. Indee hin danda'amu malee akkamittiin nama tokko ergi haadha manaa qabaate irraa goraa bakka qoy Roozaan nama abbaa manaa qabu nama haadha manaa qabu maarraan gortu qoy nama jireenya ofii jiraachaa jiru maarraan gortu qoy Roozaan dhugaa rabbi
Anna aarsitee na aarsi akka roozaa na aarsan jiru dhugaa rabbi. Bakka kiyya danfiste jechuun na dandeessa. Inde maalibboo isiniin gammachiisuu danda'a garuu ani ifa manaa godha dhugaa rabbi ani aareera. Tarii maaf aartanii naaf jechuu dandeessanii ifa manaaf godha. Dhugaa rabbi baay'ee mata akka aare bakka kifaayaan baay'ee mata akka nama rarte. Baay'ee mata akka garaa na nyaatte kifaayaan. Maaliif beektanii waliin jireenya ofii jiraachaa jiru beeki. Bu'aa adda baan seetan immoo koongiraa intaloon jaalachuu dandeessi bakka dantaa isheeti. Isin garuu koongiraa innillee dhiiraa yaaduu danda'a jaalachuu danda'a ishee. Kifaayaaf hoo maal yaaddan qoyisi warri shamarranii? Hinde ofiifillee yaada mijittiifillee yaada. Ijoollee koo yaadee maalii ta'e kan isheen jettu nagartanii yeroo isheen viidiyoo jettu kifaaya. Maali uummanni keenya kun ija waan argitanii fakkaatina ijoolleen keenya keessaaf warri shamarranii dhugaa rabbii of eeggadha. Waan isin eeggatu hin beektanii. Isinillee ganaa ka heerumtanillee of eeggadha. Inde baay'een keessan cubbuu daakaa hirtanii bee. Dhugaa rabbi namni takka akkamittiin nama haadha manaa qabu deeme itti heerumi jedha. Bakka koongiraagileeshin baga gammadde. Maa gammadeen? Dhugaa rabbii hinde ani dhugaa rabbi fayyaa hin qabdani uummatni koomentii kun dhugaa rabbi. Namoonni kifaaya jaalattan akkasaan waliin fuune koomentii barreessa. Warri immoo ijoollee isheerraa addaa baatu kifaayaan haate ormaa haa guddistu warri jettan immoo dantaa keessan. Roozaan har'a mucaa keessii guddisee jedhi jettu kun hin kijibdi. Boru gaafa ijoollee argatte ijoollee ishee guddifatti malee hin guddiftu ijoollee isaa. Hundee maal tatanaa guddifatu mucichi ijoollee fi guddifachuu jira. Mucaan seenuu maal ijoollee fi guddifachuu jira. Intaloo biraankii gochuuf jennaan isin immoo dhuguma seetanii bakka koongiraagileeshin jettan. Hawuzu billaa rabbiin isinii faayisu boo fayyaa hin qabdanii.